Jaallatamoo kabajamoo nagaan waaqayyoo abbaa biraa ta'e isiniif haa baay'atu. Hordoftoota miidiyaa gizee akkam jirtu karaa yuutuubii, karaa feesbuukaa fi kallattii garagaraan hordofaa kan jirtanii nagaan nagaa caaluu nagaa waaqayyoo abbaa biraa ta'e isiniif haa baay'atu jechuun jaalladha. Akkasuma buleetti koo jaallatamtuu kabajamtuu gizee keessumaa gootii miidiyaa irratti naaf feeruuf gammachuu guddaatu natti dhaga'ama. Ani kan si wajjin turu obboleettii keessan Boontuu Yohaannisidha. Kanan immoo sin gidduu turu walaloodha. Yesuus bara baraatiin galataa ulfina haa fudhatu. Akkana jedha mata dureen walaloo kootii carraa argadhe jedha. Galanni Yesuusiif haa ta'u. Waaqayyo inni carraa anaaf siniif kenne maqaan gooftichaa bara baraan kan kabajamee fi kan eebbifame haa ta'u. Akkasuma gooftaa yeroo kana nu kennee maqaan isaa haa kabajamu jechuutiin jaalladha. Gamanumaatiin gara walaloo koottan sin dabarsa. Akkana jedheen jalqaba. Carraa argadhe jedheen jalqaba. Carraa argadhe hundumaa gaarummaa kee hima. Hin saalfadhu oolmaa kee irraanfadhee galata fiduu dhiisee dugda duubaa hin dhaabbadhu. Galata fiduu dhiisee dugda duubaa hin dhaabbadhu. Xiyyaara oofuu baree si'achi immoo gaddeebi'ee gaarii fardaa harkisaare. Xiyyaara oofuu baree si'achi immoo gaddeebi'ee gaarii fardaa harkisaare. Dhiiga keetiin qullaa'ee lammii waaqa irraa ta'ee gaddeebi'ee immoo maqaa kee immoo salphisaare. Gaddeebi'ee immoo maqaa kee immoo salphisaare. Guddummaa kee odeessaa Irshaadaayii akka taate kaffalaa beenyaa cubbuu. Guddummaa keen odeessaa Irshaadaayii akka taate kaffalaa beenyaa cubbuu, kaffalaa beenyaa cubbuu. Isa lubbuu naaf laate garaa isa kamiin jibbuu. Isa lubbuu naaf laate garaa isa kamiin jibbuu. Erga ati na jaalatte cubbuu koo hundumaa isa gaarummaa keetiin haguugdee, isa gaarummaa keetiin haguugdee. Waa'ee koo lafa kaa'ee isa sitti urgaa'u galata koo sii fidu, galata koo sii fideen dhufe, galata koo sii fideen dhufe. Gaara koo dachaa gootee barruu kee na baatte asiin naga'eera. Gaara koo dachaa godhee barruun kee na baatee asiin naga'eera. Galata kee kaasuu guutee dhufe mucaan kee bara haaraa naa fidde, bara haaraa naa fidde oo. Fudhadhu galata kee ogummaa fi beekumsaa isa dadhabame gubaa abidda saafaa Iyyasuus keessa dhokadheen qufaaniyyuu nan qabu, qufaaniyyuu nan qabu, qufaaniyyuu nan qabu. Nagaa keenya irraa hafaadha, nagaan keenya irraa hafaadha. Qoricha waan hundumaa deebisaa gaaffii maraa, deebisaa gaaffii maraa, qoricha waan hundumaa deebisaa gaaffii maraa, deebisaa gaaffii maraa. Abbaa hojii walqixxeessaa barbaadamee hin dhalatu, eessas hin jiru kan akka kee, eessas hin jiru kan akka kee. Ani siifan dursa kennaa koo galata kee haala kam keessattuu. Ani siifan dursa kennaa koo galata kee haala kam keessattuu. Ani siifan dursa kennaa koo galata kee haala kam keessattuu. Keessatti iyyuu wantoonni har'aa argamee boruu badu mataa koo irraanan iyyuu. Keessatti iyyuu wantoonni har'a argamee boruu badu mataa koo irraanan iyyuu, mataa koo irraa nan iyyuu. Sababoota funaantee amala kee natti hin geeddarre, sababoota funaantee amala kee natti hin geeddarre. Natti hin taane akka namaa ulfaadhu mootii guddaa hundumaa, ulfaadhu mootii guddaa hundumaa, ulfaadhu mootii guddaa hundumaa. Argama beekumsaa fi dandeettii isaa fiigee dadhabame kaayyoo koo hundumaa sin tarkaaffii keen tokkichaan tooratti ishii galchite. Argadheera hunduma isaa ol qabamuu qabda yoo yeroo hundumaa galanni koo teessoo keetii. Haa naanna'u bara baraa hamma bara baraatti. Mootii guddaa, galanni koo haa naanna'u teessoo keetti bara baraa hamma bara baraatti. Mootii guddaa, baay'ee na jaalattaa ana mucaa kee, ijoollummaa koorraa kaaftee barruu keetti na baafte, barruu keetti na baatte. Jiraadhu naan jettee jireenya na badhaafte, jiraadhu naan jettee jireenya na badhaafte. Addunyaa joortuu kana keessaa dhiiga kenna bittee, addunyaa joortuu kana keessaa dhiiga kenna bittee, gaarummaa kenna guddifte, gaarummaa kenna guddifte. Mucaa koo ta'inaan jette dhiiga keenaa dhangalaaftee, mucaa koo ta'inaan jette dhiiga keenaa dhangalaaftee. Ergati lubbuu kee dabarsitee naa laattee ayyaana kee na badhaafte. Anis hin jooru, joortuu biyya lafaa ta'uu hin fedhu. Mucaa kee ta'ee darbee kaayyoo koo galmaan ga'ee dhaaltuu mootummaa kee ta'uudha. Atis na gargaari Yesuus, waadaa namaa nyaattu kun kakuudha. Atis na gargaari Yesuus, waadaa namaa nyaattu kun kakuudha. Abdii jireenya koo isa taatee kaleessa koorra dhaabbattee har'a koo kan beektu, har'a koorra dhaabattee dhuma koo kan xumurtu, ulfaadhu Shaadaayii koo, kan akka keen argamu, kan akka keen argamu. Lubbuun koo galata kee himuudhaa fi miirri koo haa argamu. Ulfaadhu Yesuus koo, kan akka keen argamu. Lubbuun koo galata kee himuudhaaf miirri koo haa argamu. Fooliin kee narraa urgaa'u, ayyaanni kee duwwaan narratti haa mo'u. Fooliin kee narraa urgaa'u, ayyaanni kee duwwaan narratti haa mo'u. Hin baadhu waa biraa, hin ta'u qodaa biyya lafaa. Hin baadhu waa biraa, hin baadhu waa biraa, hin ta'u qodaa biyya lafaa. Si qofadha bara jireenya koo amma dhumaatti situ nattafa. Ulfaadhu Yesuus koo, na oolchite fafa. Ulfaadhu Yesuus koo, na oolchite fafa. Gooftaan sinaa eebbisuu, eebbifama.